Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko, Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko, Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti ni amanna, Ameen. Nagaa farraadha jaalalli Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Maatii Waaqayyoo kam jirtu nagaa keessanii an nagaa kootii galata Waaqayyo. Baga nagaadhaan ifa argamoo fannoo gooftaa fi fayyisaa keenya qoricha keenya Iyesuus Kiristoos baga nagaadhaan geessanii ameen. Baga walumaan geenye arjummaaf gaarummaa isaatiin humna fannoo isaatiin diina keenya hinjifatee jireenya sanuu laatee maqaa Waaqayyoo kan ulfaate kan galatoome nuuf haa ta'u. Ameen. Arrammoo akka fedhaaf jaalala Waaqayyootti mata duree walalootiin dhufeen jira. Mata duree walaloo kootii fi gaaricha gidiraan mata duree jedhudha. Gaaricha gidiraan kan kosiin tolfame gaaricha gidiraan akka cubbuu isaaniif badeera fannooni. Dhugaatti hin dhokatu fannoon argameera. Fannicha qabannaan kan du'e kaheera. Fannicha qabannaan kan du'e kaheera. Meetakkan odeessaa maalummaa fannoosaa warra cubbuun badan isatu fayyisa. Addaam gad darbamee isa gaddee ture. Fannoo gubbaa taa'eet rakkoo isaa fure. Fannoo gubbaa taa'eet rakkoo isaa fure. Fannoon fakkii namaa balleessa waa namaa waa'ee isaa maal jedhume maaluma isaan himaa. Fakkeenya fannoo isaa sinqeedhaa qabatee Museen harka isaatiin galaana addaan kute. Museen harka isaatiin galaana addaan kute. Fayyisuu hinaafuun fannoo awwaalanii nu jalaa dhoksuudhaaf kosiitti guuranii warra isatti amanuu ni mankaraarsanii gidiraan nu fixuuf yaalan Yihuudoonni. Gidiraan nu fixuuf yaalan Yihuudoonni. Kanaaf illee gammaddee gooftaaf galte waadaa fannoo keen baasa jechuun guddinan masheegaa ilma ishee teessoo irra taa'ee waaqarkee haxaahee gooftaaf galata galchee waan hundaa isaan tahee gooftaaf galata galchee wanti hundaa isaan tahee. Mootittiin jecha waaqaan daamaraa walitti qabdee wareega ishee galchuu fi baay'eetti dadhabdee haarii daamaraarraa tulluu agarsiisee ji'a ja'a ofiis gaaricha qochisiisee ji'a ja'a olii fi gaaricha qochisiisee. Kunoo oduun gammachuu addunyaa liqimsee fannicha achii baanaan du'aa kaasee fayyisaa waan ta'eef lamxaa'aa qulleessee fannoon humna waan ta'eef humna isaa nuuf ibsee fannoon humna waan ta'eef humna isaa nuuf ibsee. Yoomuun dhokatu dhugaan ilma waaqaati fannoo isaa mormatti baadhu Iyesuusiin amaniti. Gaarii gidiraa jiksee kan jaalala cimsee fannoo isaa qabannee galmee isaatti seenne fannoo isaa qabannee galmee isaatti seenne. Nuyi warra fayyineef humna Waaqayyoodha. Warra daandii badiisaaf immoo gowwummaadha. Kanaaf tuffatanii jarri gowwootaa hubadhaa isiniif fannoon fayyisaadha. Hubadhaa isiniif fannoon fayyisaadha. Isatti fannifamee kan jecha isaa dubbate isa gubbaa taa'eet gocha isaa kan raawwate fannoon kabaja kennaa osoo nut kabajne haadha keenya Maariyaamii isa jala arganne haadha keenya Maariyaam isa jala arganne. Kanaaf nuti ni kabajnaa waltajjii irratti baanee baalleedhaan bareednee fannoo isaa faarsine bareedinni keenya isaanidha. Bareedinni keenya isa kan gooftaan nuuf kenne Phaawulos isa malee umtuuyyuu hin qabu hin jenne. Phaawulos isa malee omaayyuu hin qabu hin jenne. Kanaaf maaf hin faarsine meegaaf hin qabanii fannoo isaan of jenne rakkinni isaa maali. Warra kalee dhufee yaa warra baranoo fannoon fayyisaadha hin tuffatin fannoon fayyisaadha hin tuffatin fannoo. Mormatta hidhannu luboota eebbisiisnee diina hamoo hannu fannoo isaa qabannee. Kirroonni sadii fo'an fakkeenya adda qabu tokkummaaf sadummaa Sillaaseef lallabu tokkummaaf sadummaa Sillaasee lallabu. Gurraachi mallattoo abbaa kan duumessarra jiru diimaan fakkeenya ilma isaa dhiigaan nu furu. Diimaan fakkeenya isaa ilma dhiigaan nu furu. Adiin mallattoo gugee kan hafuura qulqulluu akkasittiin amannee Sillaaseetta bullu. Gaarri gidiraan jigee inni biyya Yihuudaa amma akka jignuu fi aangoon keenya muudi. Ililchaa namootaa fannoon argameera. Kanaaf nuti kabajuuf waltajjii baaneerra.
Daamaraa gubuuni waan qabuuf sababa kanaaf iddoo tokkotti muka ol dhaabbataa. Mootittiin illeen abboota gaafattee daamaraa dhaabuudhaan iddoo isaa argatte. Daamaraa dhaabuudhaan iddoo isaa argatte. Kan hinaaffaan guddaan awwaalan Yihuudoonni akka mul'annee fi tolfame tulluuni. Dhokatee waan hafu jaratti fakkaate dhokatee maa lafaa ni ba'e saaqqatee dhokatee maa lafaa ni ba'e saaqqatee. Guyyaa eega malee hin beeku dadhabee maaltu isa dhokataa gaafa inni jalqabe. Raajii inni hojjetu awwaalanii maqsuu fi warra Yihuudootaa soba moosisuu fi warri Yihuudootaa soba moosisuu fi gaafa fedha isaa ta'ee ni dhufa hirreensaa namni hin dhabe siin jenne dadhabaa jabeessuuf ilma ishee mootii taanaan wareega ishee yaadattee qulqulleettiin illeeniin iddoo fannoo argatte qulqulleettiin illeeniin iddoo fannoo argatte. Gaara kosiin tolfamee sana sadan laalanii iddoo isaa wallaalamus mul'ise daamaraani. Fannoon gooftaa baafamee gaarri sunis qotamee ulfina guddaanis inni badargame. Akkamiin badee afaa ni qaba dhiiga gooftaa fayyisaadha fannooni mallattoo amantootaa. Duulattiin duulanii fannoo isaa qabatanii mootonni yeroo sana hin beekan qaana'anii. Kan du'aa kaasuudha dhukkubsataa fayyisaa ilmaan namootaa irraa hafuuramaa baasa. Kana waan qabanneedhaa fi diinni kan sodaatu naannoo keenya marsullee baay'ee kan hollatu. Har'as sabni biyya keenyaa warra seenaa qabudha. Warra gooftaatti amanee fi nuuf fannoo isaa mallattoodha. Kanaaf bifa addaatiin dirree irratti baana. Daamaraa gubuudhaan ayyaana isaa kabanya. Kabaroo qabanneetoo ulfina isaa himna. Fannoo isaan fayyinee eebba isaa qooddanna. Maqaa isaatiin baanee nuti maal dadhabne fannoon fayyisaadha addunyaaf lallabne. Nuti haddadhaan barii kanaaf dhufu daawwii isatu itti nuuf guuta takkaayyuu hin jiru qaawwii. Addunyaan dinqiidha yoo baanu dirreetti kadhannaa geggeessinaa gara waaqayyootti. Nutoo kan akkasiidha nurraa habaratanii fannoo isaas daawwiidhaa fi fulbaana dhufanii tawaahidoo biyyaa fi galiidha jireenya isheetu kadhataaf jaalalaaf nageenya. Ameen galanni waaqayyoof deessuu haadha isaaf ulfaataa fannoo isaaf haa ta'u hanga bara baraatti. Ameen akka kaasee kan na jalqabsiisee kan na xumursiise waaqa tokko kan ta'an waaqa abbaa waaqa ilmaa waaqa hafuura qulqulluuf galanni haa ta'u. Bakka dogongora keenyaa guutuu godhee dhiifama nu gochuun bakka hir'uu keenya guutuu godhee nu furachuun fedhaaf jaalala waaqayyoo nuuf haa ta'u. Irra deebiidhaanii baga ayyaana yaadannoo ifa argamuu fannoo gooftaa fi fayyisaa keenya qoricha keenya Iyesuus Kiristoos nagaadhaan geessanii ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Waaqayyo sana eebbisu eebbifamaa.